Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkotti ni amannaa. Ameen. Yoo Waaq jedhe. Yoo Waaq jedhen ba'uu, yoo Waaq jedhen galuu, dorgommii mo'anii addunyaatti toluu. Yoo Waaq jedhen quufuu, beelaan gumaa ta'uu, tokko darbatanii qurxummiitti ba'uu, kitilaan kiyyeessuu, galata dhiyeessuu. Gogaan bona keessaa guddatee lalisaa, kan humni isaa laafe, kan gamanatti hafe, kochoo jabaa baasee ol ka'ee barrisaa. Yoo Waaq jedhe rakkoon seenaa ta'ee dhalootatti himamaa, diinni keenya du'ee fannoo irratti hidhamaa. Salphina keenyaatiif ajandaan qabamee karoorri baafamus, ni kufta jedhamnee hundeen nu raafamus. Ilaa ilaa kana yartuu yartuu namaan gadii, kan sanyiin ishee badii, cubbamtuu fuulli ishee kan waaqatti hin tolle, maal kun nama taatii kan gannata hin galle si'ooliif hin malle. Badduu bade jettee gita ishee hin baranne, yoo hin beekne hin qoranne, isa nuun jedhamu kun hundumtuu darbee seenaa haaraa katabna. Gaafa Waaqni jedhu kan kaleessaa ceenee kanarraa jalqabna. Yoo Waaq jedhe irruu keenya guuta lafa yaanne geenya, ilma mootii taanee mirga isaarra teenya. Kan waggoota hedduu cina galoo ciise dhukkubaan qabame, kan isa gargaaru dursee isa qaqqabu namni iyyuu dhabame. Gaafa Waaqni jedhu fayyisaatu deemee fayyina isaa laata, dabareen isaa ga'ee siree ofiisaa baata. Eeyyee, gaafa Waaqni jedhu maal maaltu akka ta'u yoo baruu feetani, Matsaaguu isa fayye maaf hin gaafattanii? Yoo Waaq jedhe kan namatti ulfaatu dandeettii namaatiin hin taanetu ta'a, reeffa guyyaa afurii ajaa'e jedhametu fayyee du'aa ka'a. Abdiinsaa jiraachuu boollaa gadi ta'ee isa namni awwaale deebi'ee jiraata foon haaraa uffatee gaafa Waaqni ilaale. Nan soba seetuuyii nan soba yoo seetan shakkii keessan baafadhaa isa du'ee ka'e Alhazaariin gaafadhaa. Yoo Waaq jedhe deemsi karaa fagoo imalli dheeratu nama hin daangessu ergamoota eegee kan kunuunsee fuudhee galma nama geessu. Galaanni yoo guutee manii isaarra darbee ce'umsa nu dhorke lafa gogaa ta'a gaafa Waaqni jedhee humna isaa nuuf erge. Kan dhugaaduu yaa'u yoo galaanni nyaatu gajjallaatti laalla, nuun galata baannee ilillee weeddisaa biyyichatti galla. Kun hundumtuun ta'a gaafa Waaqni jedhu mo'ichatu argama, ni shakkitu taanaan mee Musee gaafadhaa innuu isinitti hima. Dhibeen bareedduu fayyaa namaa nyaate, himannaan seexanaa rakkoof nama laate. Humna du'aaf kennee dhalaaf nama ofii, dhiphuun sammuu fixee dhorkee haara galfii, deegni nama dhaalee waan nyaatan dhabanii bulanii agabuu, yoo tasa dhabanii nama jira jedhee harka nama qabu. Meerreree Waaqni isaa maaf hin furu jedhee ormi yoo gaa'isu, qaaniin lafa laala nan jiraaf yoo jedhu inni du'aa fuudhee jiraatti deebisu. Eeyyee, gaafa gaafa jedhe Waaqni kan daangessu hin jiru akeeka yaada isaa. Gaafa jedhe Waaqni hin barfatu hin turu imalli daandii isaa. Gaafa jedhe Waaqni ni bana ni banama galmeen dur gaddaan cufame. Gaafa jedhu Waaqni seenaa qofa ta'a gidiraan lufame. Gaafa jedhe Waaqni ni godaana nurraa dunkaanni boo'ichaa. Gaafa jedhe Waaqni faarfannee yaabsifna alaabaa moo'ichaa. Waaqnaa jedhu malee ni ta'a hundi isaa yeroon gaafa ga'u Iyyoobiin gaafadhaa gaafa Waaqni jedhu maal maaltu akka ta'u. Eeyyee kan yaanneef abdanne abjuun galma ga'a gaafa Waaqni jedhe wanti hundumtuun ta'a.